Haay hordoftoota keenyaa, jirra jirtu? Nagaa keessanii? Nageenya Waaqayyoo isiniif haa baay'atu. Akkam jirtu? Nagaa keessanii? Nutis jirra, nagaa keenya, galanni gooftaaf haa tolu. Inni har'a nu ga'e maqaa Waaqayyoo haa ulfaatu. Akkam jirtu? Nagaa keessanii? Hordoftoota koo biyya keessaa biyya alaa jirtanii, nagaadhaa jirtu? Nutis jirra, kunoo har'a geenye, galanni gooftaadhaaf haa ta'u. Har'a immoo ji'a kooti jechuun dhugaa dubbachuudhaaf qaaqmeen ijaa gidduu jirtu ji'a koo miti jedhee kana yaade. Nama gaafadheennaan, lammii fa'aa gaafadheennaan, jiini kee gaafuma 13tti sabbattaa qaaqmeen hin lakkaa'amu naan jedhanii, kanaaf jedheen itti hin yaadne jechuudha. Garuu namni kaleessa, namni ollaa kaleessa galgala jechuudha, galgala sayyuu ji'a keetii, ji'a keetii, boru ji'a keetii namni naan jedhanii, achumaan har'a akkanaan oolmaa bahe jechuudha, tasa jechuudha. Anillee torbeedha se'ee kanan seeraan waan tokko tokko qopheeffadhee buna danfifna alatti jennee yaadne, garuu har'as danfifne kaameraa waraabuun natti hin mijanne jechuudha. Innaa mucaa xinnoo wayitu dhufe, kanaafan gidduudhaan achi ilaalee, jiini kee har'adha, dirqama har'adha naan jedhanii, dhuguma immoo qaamnetti lakkaa'e, jiini koo har'adha jechuudha. Kanaaf jedheeni har'a oolmaa bahe, mana namaan jira jechuudha. Beebi, akkamiree? Nagaa keessa? Qoy, amma viidiyoo hojjetaa irra. Xinnannuu goote? Lammiin hojii. Hojii. Tokkummaanis hojii. Innaa hordoftoota keenyaa, akkana isiniin jedha. Har'a ji'a kooti, ganama buna goone, garuu bokkaa illee nyaatu roobee karaa oma kaameeraa gochuu natti hin jenne. Anis immoo itti hin yaadne jechuudha, har'adha jiini koo jedhanii. Kanas sanbata dhufu jedhe, kanas sanbatatti yaadee qophaa'aa jira. Garuu namni har'adha jiini kee, har'a dirqama bunas danfisii, bakka ulmas kan jala jedhanii bani, har'a akka carraa ba'e jechuudha malee jiini koo torbeedha yaada jechuudha. Gaafa 13n ga'e waan ta'eef gaafuma 13ti jiini koo jedheen fudhadhee, har'a immoo namni immoo lakki, har'adha jiini keenya, ulmas har'a ba'uu qabda, mucaa keessa har'a fudhattee ba'uu qabda kanaan jedhaniifani, daa'imni ni hiiku gaarii. Innaa har'a mana namaa bokkaanis roobaa jira, sagaleen kun dhaga'amuu dhiisuu danda'a. Maate inteerii dhugaa jira jechuudha. Margoo kennittoo innaa kana isiniin jedha. Mucayyoo ishee kana immoo argitanii beektanii, na bira jirti jechuudha. Akka namni isiniin jedhaan, hordoftoota koo, har'a kun akkasiin haala kanaan oolmaa baanee mana namaa jira jechuudha. Isiniin jedhaani, kanumaan ji'a koo jechuudha. Har'a ji'a tokkoffaa kooti. Anis nagaadha, mucaan koos nagaadha. Wanti hundinuu kun manni koos nagaadha, galanni gooftaaf haa ta'u. Isinis immoo warri na eebbistan, warri naaf gammaddan hundi keessan iyyuu, dhugi kana bayu. Sabu sasiini keessa dhugu. Fudhadhu, dhugu. Dhugu. Sute kana gannu. Kan xinnannuuti. Dhugi goobas. Si gubaa, sute. Xinnannuu koo fidee dhufe. Innaa hordoftoota kiyyaannaa kana isiniin jedha. Akkanaan gaarii mucaa ta'anii jirra. Ji'a tokko guunnee jirra. Kanarra iddoo barbaanne deemuu dandeenya, ba'uu dandeenya, akka barbaanne ta'uu dandeenya kana. Ji'a guuteen jira. Warroonni anaa gammaddanis, warri siyaayii gottanii, mucaa kee nagaa siif haa godhattanii, hundi keessan koomantii irratti barreeffama gaarii gaarii naa barreessaa jirtan. Asumaan immoo wanti inni ammachuu barbaadu, mucayyoon tokko naa bilbili fa'aa, isin barbaada fa'aa naan jechaa jirta. Silkii quxurii koo, lakkoofsa bilbila koo jala sii kaa'een jira. Naa bilbiluu dandeessa jechuudha. WhatsAppis ni fayyadama, Imoos ni fayyadama. Bilbiltee na argachuu dandeessa siin jedha. Na kana isiniin jedha. Hundi Keessan galatooma, Waaqayyo isin argisu, eebbifamaa. Akkanan immoo gammade warri akka koo biyya namaa turtanii, biyya namaa jirtan, akka koo, akkuma keenya jechuun namni dhala jibbu hin jiru. Baay'ee mucaan copyrightiin natti fidaa ta'ee hin beeku, daa'imni baay'ee yaabti. Warroonni akkuma koo biyya namaa jirtan, dhala godhachuudhaaf hawwitan, biyya keessanitti galtanii mana godhattanii dhala godhachuudhaaf hawwitan, akkuma Waaqayyo anaaf kenna, akkuma Waaqayyo dhala na ammachiise isinis ammachiisu, isiniif haa kennu. Waaqayyo waan yaaddan, waan garaa keessanii hundumaa isiniif haa godhu. Dhalli immoo kennaa Waaqayyooti. Wanti dhala caala nama gammachiisu immoo hin jiru jechuudha. Baay'ee tokko nama gammachiisa. Haadha ta'uun namatti tola, nama boonsaa jechuudha. Warroonni biyya namaa jirtan, akkuma keenya dura osoo mana hin godhatin, osoo dhala hin godhatin biyya namaa jirtan, hawwaa jirtu, Waaqayyo isiniif haa kennu. Waan yaaddan, waan garaa keessanii isiniif haa guutu. Akkuma naa gammaddan isiniifis Waaqayyo haa gammadu. Firri keessan, ollaan keessan hunduu isiniif haa gammadan akka kootti argattanii jechuudha. Baay'een isin jaalladha, baay'een isin kabajaa. Nagumaa nagaa jirtu inni asumatti akkam jedhu biqiltan biqiltan innaa kana isin jedha. Like, share nu godha. Baay'ee isin jaallanna, baay'ee isin kabajna. Nagaa nu ta'a, fayyaa nu ta'a isiniin jedha.